Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam daawwattoota keenya gaarra hunoo heddummaannee obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, kaadeera naan jiru, kaabbaa naan jiru, tokko namni hunda fideetiin dhufee. Ijoollee fiqirii. Mee salaamu alaikum jaa amma kutas. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasi kunoo daawwattoota keenya kun hundi maatiidha. Akkasii yaada waan qabdan as jalatti meeshii nu godhaa tarawulii akka isinii. Kunoo obboleettii yoo kan jette dhageessanii miti. Isinis ganaa akka ajaa'ibaatti ol bartanii, kunis obboleessa kiyyaa, garuu akkam xiqqoo naafesii wal fakkaatama, naaf eenyu wal fakkaatame. Mee nama hanga kana keessaa kan wal fakkaatu Nuuf hima. Isaan isin lameen wal fakkaatan garuu. Deebisaa nu godha yaa. Wal fakkaatu. Yoo isin kenna taa'ee Wal fakkaatu. Mee wal fakkaatan isaan illee. Mee eenyuuf eenyu mee daawwattoota kiyya isin Mee eenyu wal fakkaata mee? Eenyu wal fakkaata? Anaa fi isii, anaa fi isa. Kamtu wal fakkaata mee? Isin hundinuu warri. Anaa fi ammas. Naam kan nama kana keessaa fakkeenyaaf andachaasi isiin ashiitaadha. Gurraachi kun tujjaaree, xiqqaan kun araarsu maqaa isaanii. Ankumaan jira ammas. San keessaa nama kana keessa jechuudha. Kan wal fakkaatu haa dachaasii fi ashiitaa wal fakkaata moo Aywa. dachaasii fi araarsu moo araarsoo fi ashiitaadha moo yaani akkasii haa jechuun daawwattoota keenya gaa isin hundaa'u gaa. Kan hundaa'u gaa yaaduma keessaniif akkatti isin haasofne. Isinirraa baduu guyyaaf dhiifama gaa, kana booda akka ajaa'ibaatti wajjin jirra. Akkasii mucaa kana jajjabeessaa Kunoo isinii laal jennee namni jirra. biraatti mana keessa ni jira. Maatiin hedduu jira. Sheeyitittiin teenyaas mana keessa jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi Asuma wabarakatuh. sheekani qabnaa itti himi. Akkana kunoo itti walitti deebina inshaallah, nagaan nu tura.